مينجي مينجي جتشا حواسي نانيتشا دايما وقالا ما سنا هرمي ساجلا كابني رساسا نرغرو كتاني بودي أجيساني غلانتي دربتان مينجي مينجي جتشون مالي غرا اومو كبا كبا توبياتي والوجين هاي ملو مينجي مينجي جتشا اتويني يو بوو حواسني نانيتشا يكا توكو اتويني كباتين دايما وقالا ما هاد اجلا بتاني أجيسان غلانا ياوتيس دربتان آكا درگگيسي كيباو مو كورچو دو جرمتي دالتي في لبو وان دايمن هيدو دو جلا براري دي متي ومن نانيچا دايمن وقالما هاد اسا جلا بوتاني مينجي مينجي جچا هاركي ساني آكا گرمون جي ساني في گرالگيا اوتي دربتاني ما اسي ارغسيس غدا ارغغلي بودا هرمي ساتي وان ارغيكنا اتهمي هرمي نساس كون مينجي دا اتنجتي مينجين مالي مينجي غوسمي قطجرا مينجي دوبرتوتا في مينجي الكاني جرمودان مينجين باكسدتي هراما اتو جنو اتيو انغفكي كانتان اوبولوت شمرني لمك ابدا ترتي إساني يو مينجي سببتانيف لامانو نجلا أجيسان جيچودان هاتي مچاكنا مچاشيتي همتي مينجي جيچون مال جيچودا سبب ماليتيف مينجي جيچا حواسننا نيچا دايمن أجيسو حمد عمركو بيكينيا تي يونو جين تورتان اوديفنو باللافي اكاسو متاتي درگگيس توكيچي كيبا او موتي كي والدا كريستيانا جارو برادر بي جرينيا في آدا هما حواسيچا ججيري اسم برانگينيا نگا في عرار كريستوس باك جرتين توندو مكيساني فابا يدو اكام جرتو داوتو تا كريستيان ميديا ودي سوي تاوا يرو كناف سنف كوبي فنن في كوبي غويا كاليسا سنف يسن جنن وادا سني غل واي آدا هما مينجي جدمو كيبا ايتوبيا كيبا او موتي ارغمو اسم برانگينيا يرو جل كباف غر چانالي سغلي كريستيانو تا في چانالي سغلي امتا كينيا تي كريستيان ميديا تكن نفتن سبسكرايب غر چودان ملتو بلبلا سبسكرايب ارغا غوتني اسيني باوسنا آلا توكو غري تقونول كنجتو ركاچو هندگتنا كان غوچو كيساني نو دي فنوان كريستيان ما في بي كينيا لالتان ويتكرا چانالي كينيا غر سنف دي فمن اندوما درسي آكي سن نقبوف اي سن غرغارا كفلتي مالي تولا جي چودا يادا في غافي كانك ابدان اكاسوما ساغنتالي والداكي ساني بيك سفجو كان بربادان يوكان چانالي كيسان بيك سفجو كان بربادان امو يادا كيسان كومنتي رتي يونو بررستان نور اقبا لايك شير گوچودان گودين چانالي كينيا كيساتي غي كيسان باسي ننججا كرافولا ويبسايتي كينياس www.christiannewsethiopia.com قبيا فان انجلفاتين كرومي ران سرچ يوغو تن اسنف با إسر اللي سينود آنجة چود آكرا حركة كيسن مرغاتين تمورا ميل جل موبايل كيسن يجة چود ملتو بيليو كان بلبلا آكو مكان يوتوبي رتي سبسكرايب گو تنیسانا آلا توكو گري توكود آن سبسكرايب گو رچون يرون دوما ارگا ونكينا بره فمانا كيسن نقبان گو چوهين دغتنا اسن انجننا كالتي دان گرقو پيكينا تول وجين حد برو وغوتار إرادف كريستيانوني ميديا ليتين سغليساني إبساتن أبون ركتا ترانير بريون وانين أوليف ماريكونو كريستيان ميديا سغلي نوفتاجرا كناف ميديا هاكا أوديفنو دوغاتف ويتاوا يوتيوب كريستيان ميديا سبسكرايب لايك شير كودا فورا سغلي دابني سغلي ني ثانا يسوس فايسادا Nufa de mi o tokuman nufa de mi o nufa de mi o jalani nufa
mingi jecha utuini yubo u awasni nanicha yaka toko utuini nkabatin daima waggala mahar jalaha butani ajizan galanatis darbatan video kana like gochudan jalkaba Aka darga gesi ki bawo mo korcho iddo jada muti dalate fi Sena wangur gudda iddo sanati ho jate muti Umani nanicha daima waggala mahar asa jala butani mingi mingi jecha Arkisani aka gurmuda na jesani gara laga ya uti laga omo ti darbatan nima Irga sis gadda irga gale boda Harme saatin wankana natti mime arme isankun malit a malif mingi mingi jecha wana kasi godan jede gafati. Arme nisasa kasitin jette mingin gosa saditu jira. Mingi nama mingi dubarto taafi mingi ilkaniti. Utu jennu at yu angafake kantano bolota shamarrani lamak abda turte. Isani yu mingi sababatanif lamanu na jala jesan itin jette. Derga gesikun ammas baye boe baye gadde. Bolota durba angafasatan lamat abe wante. Lale labuko aktivisti lemmi Itoophiyaa fi hundeessa mana oromoo kan daa'imman sababa amantaa fi gosaan balaa ajjeefamuuf saaxilaman keessa jiraatanidha. Lale labukoon gosaa karaa jedhamurraa kan dhufe yoo ta'u ganda duus qarqara laga oromoo keessatti guddate yeroo umriin isaa waggaa 15 ture gocha miingii jedhamu kana namoota irratti yeroo raawwatamu argee ture. Obboleettiiwwan isaa hangafoonni lama sababa miingiitiin maanguddoota gandattiitiin ajjeefamaniiru. Bara 2010tti laalee fi haati warraan isaa Gidoo Laabukoo galma oromoo jiinkaa keessatti kan hundeessan yoo ta'u ijoollee miingii 52 kunuunsan. Ijoollee miingii gosa karaa hamarii fi beenaa gammoojjii oromoo keessa jiranis baraaruuf hojjechaa jiru. Laalee Laabukoo galma ijoollee oromoo ijaaruu isaatiin achi keessatti ijoolleen miingiidha jedhaman du'a jalaa akka baraaramanii fi barumsa gahaa akka argatan gochuudhaan tola ooltummaa guddaa irratti argama. Miingiin kun maali jechuudhaan gaafate waa'ee miingii kanaa waan aadaa duubatti hafaa fi hamaa obbolaa wajjin dhalate lama jalaa galaafatee fi hawaasa naannichaa joonjessaa fi dhiiga dhangalaasisaa jiru kana baruuf hawwii guddaan xiiqii guddaan itti gale. Sababa maaliitiif miingii miingii jechaa hawaasni naannichaa daa'imman ajjeesus jedhee gaafate. Miingii jechuun abaarsa jechuudha. Daa'imni kamuu ilkaan ni magarsa. Garuu ilkaan fuulduraa isa jalaa utuu hin biqilchin isa gubbaa dursee yoo biqilchee daa'imni sun abaaramaadha waaqatu abaaree yookaan miingiidha jedhamee waan yaadamuuf hawaasni naannichaa ilma ebeluutu yookaan intala ebeluutu miingiidha koottaa jedheetu mari'atee guyyaa itti ajjeesan beellamatee gala. Daa'ima cubbuu hin qabne sababa inni ilkaan fuunduraa isa gubbaa dursee biqilcheef qofa jechuudha. Maal kana qofa daa'imman utuu taphataniis ta'u namni kufee ilkaan isaa cabees miingii jedhamee ajjeefama. Namni akkanaa cubbamaadha waaqayyootu abaare jedhamee hawaasicha birattis beekama. Kun aadaa uummata naannicha jiraatuuti waan ta'eef mootummaanis dhiibbaa gochuu dadhabe daa'imman kana baraaruu hin dandeenye. Namni miingii jedhame kun carraan ittiin du'a jalaa ooluu hin jiru. Dirqama ni du'a garuu akka inni itti du'u filannoo saditu jira. Hawaasni naannichaa gurmuudhaan haadha jalaa butanii meeshaa of harkaa qabaniin ajjeesu yookaan bakka namni hin agarretti kophaa isaa akka beela'ee dheebotee rakkoo guddaadhaan du'uu godhu. Carraa inni sadaffaan ammoo haadhuma deesseen gaafa akkanaa ajjeesi jedhanii carraa kennuuf haati daa'imichaa anumatu ajjeesaa naa dhiisaa yoo jetteen jechuudha. Garuu guyyaa beellamni qabameef sana darbee jennaan ishees itti dabalanii wal duukaa ajjeesu. Haa ta'u malee dargaggeessi duraan waa'ee isaa isiniif kaa'amne sun ajjeechaa daa'imman kanaa baraaruuf mootummaa wajjin mari'atus furmaata waan dhabeef waldaa kiristiyaanaa naannichatti bu'uuressuun gocha kana akka dhaabsisu waaqayyoon kadhate. Waaqayyoon amaneeraa waan ta'eef yeroo barumsaaf biyya ormaa deeme.
waaqayyo isa gargaaree umurii isaa waggaa 25tti waldaa ummata duus jedhamtu naannichatti ijaare. Waldaan kiristiyaanaa dargaggeessa kanaan bu'uureffamte kun daa'imman kennaa waaqayyoo waan ta'aniif qulqullootas waan ta'aniif ajjeefamuu hin qaban jettee jiraattota naannichaa aadaa badaa fi duubatti hafaa kana keessaa jijjiiruu jalqabde. Akka fiilmiin seenaa dhugaa irratti akka faranjootaatti bara 2017 hojjetame agarsiisutti mucaan tokko hiriyoota isaa wajjin utuu wal hiriyanii taphatanii utuu baqatuu kufee ilkaan isaa inni gubbaa fuulduraas cabe. Achii booda boo'aa ariitiidhaan gara mana isaatti gale. Harmeen isaas ilkaan isaa cabu argitee namni ilkaan isaanii cabe miingii jedhamee waan ajjeefamuuf mucaan koo ni ajjeefama jettee mucichis waan beekuuf ajjeefamuuf akka jiru jechuudha. Gadda hamaa keessa taa'anii cinqii keessa utuu jiranii namoota naannichaatti daa'imman isaa wajjin taphatan ilkaan mucaa kanaa akka cabee galanii himan. Namoonni naannichaas erga odeeffannoo kana dhaga'anii qottoo fi qawwee isaanii guurratanii mana daa'imichaa fi haadha isaa dhaqanii bakka isaan dhiphatanii jiranitti miingiidhaa mucaa kee gadi baasii ni ajjeefna ittiin jedhan. Isheen garuu gadi baatee jilbeenfattee isaaniin kadhatte. Anumatu ajjeefata maaloo naaf dhiisaa isaaniin jette. Isaanis har'a galgala ajjeesuu qabda jedhanii nama ishee hordofuu jala ka'anii adeeman utuu isheen hin beekin. Halkan walakkaa gaafa ta'u haati kun caashee qabdu oolfachuu waan dadhabdeef ajjeesuu irra jettee gara holqa lafaa naannichatti argamuutti halkan walakkaa wayita geessitu namni hawaasi naannichaa keeyyattoo godhanii ka'an sun argee dura buutota naannichaatti hime. Isaanis ganama abboroodhaan naqanii mucichaa holqa keessaa fuudhanii gara bakka qarree bishaaniitti geessanii geggeessaan isaanii mucaa gara bishaaniitti gara galchee gaara gubbaatti itti dhukaasuuf warri kaan ammoo haa ajjeefamu jedhaa ajjeesuuf qophaa'u turan. Haati mucaa kanaa ganamaan ciree fuutee dhaqxee lafa keessa sana yoo ilaaltu daa'ima kana fudhatanii waan turaniif kan isheen argite dhala ishee utuu hin taane faaya miidhaginaa harka irratti hiiteef ture qofaadha. Isheenis iyyaa afarfataa gara iddoo namoonni itti ajjeefamanii gaafa dhaqxu namoota isa dhumaa haa ajjeefamu jedhan irraa geesse dhala ishee irratti jechuudha. Achiis akka mucaan ishee gaara irraa bishaanitti garagalfamee jirutti itti dhukaafamuuf ta'u yeroo argitu iyya guddaa iyyitee miilli ishees dhaabbachuu dadhabee kufte. Mucaan ishee yeroo ofirra ilaalu haadha isaa wayitaa argetti daa'ima waan ta'eef akka isheen oolchituuf harka itti qabee boo'e. Isheenis naasuudhaan bakka lafa dhooftee jirtutti mucaa ishee utuu isheen ijaan ilaaltuu itti dhukaasanii galaanichattis darbatan. Kun hundumtuu mucichi yakka qabaatee utuu hin taane sababa utuu taphatuu kufee ilkaan isaa cabeef qofaa miingii jedhamee ajjeefame. Baay'ee nama gaddisiisa. Gaaf tokko maarree dargaggeessi naannichaa jabaan tuu naannicha jiru daa'ima biraa dabalataan ajjeesuuf uummanni naannichaa mari'achuu isaanii dhaga'e. Daa'imman kana yoo ofii isaanii ajjeesuudhaa baatan iyyuu akkan dura isiniin jedhee mana namni keessa hin jirre keessatti gatu. Achitti daa'ima san bineensi haa nyaatu yookaan beela'ee dheebote aduu jedhanii dhiisu. Akka namni biraa hin fuune yookaan bira hin geenyes ni dhorku turan. Dargaggeessi waldaa hundeessi kun waajjira dhimma dubartootaa fi daa'immanii gandichaa waamuudhaan daa'ima miingii jedhamee haaduu jedhamee mana namni keessa hin jirre kana keessatti beela'ee dheebote aduu jedhamee mana duwwaa tokko keessatti kaa'ame 7 lakkoofsisee fi afaan du'aa irra jiru kana dhoksuudhaan itti gaafatamummaa isaa fudhatee fuudhanii bakka hawaasni kun hin jirretti geessanii lubbuu isaas baraaran. Kanarraa kan ka'e dargaggeessi kun filannoo isa dhumaa inni qabu hawaasa naannichaa walitti qabu ture. Uummata naannichaas walitti qabee ifatti itti gaafatamummaa isaa fudhatee yoo na ajjeesanis haa na ajjeesan jechuudhaan miingiin ofii isaayyuu cubbuudha jechuudhaan maanguddoota naannichaa walitti qabee mariisisuu fi barsiisuu jalqabe. Guyyaa sana abbootiin naannichaa jecha mucaan isaanii dubbate kana dhaga'uun
waan kanaan dura godhaniif gaddanii bo'anii lammata miingii jennee nama hin ajjeefnu jedhaniis waadaa galan. Akka isaan waadaa galanii fi wayitaa aadaa fokkisaa kanaan bisuuf murteessanitti dachee keenya nama keenyas eebbisi jedhanii darabeen ka'anii waaqa kadhatan. Waaqayyo deebii kenne yommusumaa bokkaan naannichatti roobee hin beekne roobe. Waaqayyos kadhannaa isaanii dhagaye. Waadaa isaas gochaan mirkaneesse. Hirtaal darannaayi. Diggin goyin dhiyaayi. Naaba kisaroora kakkaayidina. Har'a aadichi guutummaan guutuutti yoo baduudhaayyuu baates garuu akka duraanii daa'imman ajjeefamaa hin jiran. Jijjiiramni guddaanii fi bal'aan jira. Haa ta'u malee ammas daa'imman miingii jedhamuudhaan dhoksaan ni ajjeefamu. Uummata kibba Itoophiyaa naannoo kibba Oomoo laga Oomootti jechuudha. Macaafni qulqulluun daa'imman eebba Waaqayyoo akka ta'an ni dubbata. Yesus Kiristoos yeroo biyya lafaarra turettis daa'imman qulqulloota ta'uu isaanii erga mirkaneessee booddee isin iyyuu namoonni jajjaboon akka daa'imman kana garraamotaa fi warra gidiraa hin beekne yoo taatanidha kan isin mootummaa Waaqayyootti galtan jechuudhaan barsiisuun isaa ni yaadatama. Maarree daa'imman du'a jalaa habaraarru. Alee sarba yoo ta'u maarna karoota hundaan nan fangeen ta'een akkina wombana akkina darqadaana yennan ta'e dhiyaa sa'a ta'u maarnaan. Ara cee di yaa hama eedab inta hama inba maamab yaa hama ayee dinan yaa midi inta iye de yaa midi ta inta iye inta iye dinan yaa midi. Yal kwan kwan kee mase yal kan hama inda dinan maa ko shindina yaa iye dinan tese kuma som yaa iye dinan tese nda mase tiya inta mi dinan pulme. Pri intakamu, edin ko edin. Egaan daawwattoota Kiristiyaan Miidiyaa qophiin wayitawaa aadaa badaa fi hamaa kibba Oomootti argamu irratti xiyyeeffannee isiniif dhiyeessine kanuma hanga ammaatti daawwattaniidha. Waan daawwattaniif ulfaadha. Yeroo jalqabaaf gara chaanaalii Kiristiyaan Miidiyaa sagalee kiristiyaanotaatti kan nuftan sabiskiraayib gochuudhaan mallattoo bilbilaa sana fuulduratti isinii bawaala tokko gadi tuquun dagatina. Akkasuma yaada keessan koomeentii irratti nu qooda fuula weebsaayitii keenya www.christiannewsethiopia.com follow gochuudhaan ergaawwan keenya barreeffamaan argadha. Saatota muraasaa booddee odeeffannoo kiristiyaanummaa gara birootiin hamma deebinee wal arginutti turtiin turtii gaarii isiniif haa ta'u nagaan tura.